Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan amantii biraa immoo akkam jirtu fayyaa keessanii jirtu nagaadhaa jajjabaattu. Alhamdulillah nagaa kan kooti. Rabbiin bakka jirtanutti hunduma keessan nagaa rabbiin sin haa godhu. Hedduu kana nan bade. Nagaa keessaniiti jajjabaattu. Alhamdulillah nagaadhaan jedha. Jiruu biyya ormaati. Nah, akkamitti jirtu qorri kun akkamii? Qorri kun warri biyya arabaa keessa jirtan gizee kana baay'ee qorra miti. Jajjabaadhaa. Rabbiin sin haa gargaaru. Inshaallah guyyaa tokko yoo jiraanne keessaa baana. Rabbiin umuruma dheeraa nuuf haa kennu jenna inshaallah. Jajjabaataniituma keessaa ba'ama uffata yayabbuu kaalsii yayabbuu uffadha. Baaziliinii waan arges immoo gizee kamiyyuu baaziliinii dhabuun hin barbaachisu. Gizee kana immoo bareechee jechuudha. Qorichas namarraa eegaa. Harki jissimii nama goggogu namarraa hintinii jedha. Kanaan ofuma eegaa rabbiin sina eeguu dingatammoo halkanii warri intinii daffaayaa jennaan kan jirri banatanii halkan intinii jedhanii ho'ifatan yaani qorra ofirraa eegan hin jira. Halkanii yoo banattanii jettan qorri yoo kan jabaatee naan banattanii jettanu ta'e daffaayaa kana jechuudha. Zimmi jedhaatii sa'aatuma tokko lama utuu hin rafiinin duratti ho'isaa manuma barriitti qabaatiin intinii jedhaati. Sanaan booda cufaa malee nama irratti fanaddaa nama danuutu isaanis miidhaman jedha. Ofirraa eegaan siniin jedha. Baay'ee ulfaataadha wallaahi daffaayeechisuun. Anamma bakka baay'ee qorraa halkan nan bana jechuudha. Intinii sa'aatii qabaa. Sodaadheeta yoo inni gata rafee jedheetan jechuudha. Sa'aatii 2 qofa. Sa'a 2 qofarra keewwadheetaniyyee ciisa jechuudha. Yoo rafee jedhe gizee sa'aatii 2 guutee bakka ofumaan cufaa jechuudha. Baay'een sodaadha bakka. Danuu bakka waggaa kanas nama danuutu akkana gara Dubaayiitiis as keessaas nama danuutu yaani dudu'ee jechuudha. Ammas immoo warri kasala mana daffaayaan hin jirretti jechuudha. Kasala akka xaaxxalatamee mana keessa kaa'anii rafanu jechuudha. Warra akkasiis miidhaa danuutarra ga'aa jechuudha. Rabbi sin haa eegu. Rabbiin nu haa eegu nama hundayyuu. Innaa kasalas akka xaaxxaltanii qorraa jettanii jechuudha. Mana keessan hin ciisinaa. Asii bakka yaani qaawwi hin jiru. Achi manni keessa affanamee jechuudha. Booddee nafsiin namaa yoo rafamee jedhame jechuudha. Nafsiin namaa bahaa jechuudha. Utuma immoo hin rafneefuyyuu immoo mana keessa deebi'ee mana affaneennaan jechuudha. Bakka hafuurri keessan achumaan dhaabbatee dhukkuba sinirraan ga'a jechuudha. Biyyuma keenyatti iyyuu gizee kasalaa waa hojjennu hamma inni aara fixatee jedhutti manatti ol galchine intanii jennu miti. Baay'ee gudaatii namarraan ga'a kan nama affanee ajjeesus hin jira. Kan immoo akka saambaa waan arge nama qabsiisus hin jira. Kanaafuu rabbiin sina eegu bakka jirrutti rabbiin nu haa eegu nama hundayyuu akkuma nagaadhaan baanee nagaadhaan nama galu rabbiin nu haa taasisu. Garuu bareechaa of eegaan siniin jira. Inni sina eegu waannaan kan rabbiitu caala. Waan akkana hadaraa of eegaa. Qorraa jettanii intinii jettanii banattanii dadhabdanii waan jettanuufi achumaan yookaan hirribni sin qabataa. Kanaafuu cuftan yoo isantinii sakkaatamee banatamu yoo ta'e daffaayicha minaamin maamoqecha yoo ta'e cufaatii sa'aatii 1-2 ho'isaa banaatii ka'aatii gizee manni keessi howwee jedhe kifiliin keessan cufaa rafaan jedha. Ammas immoo kasalicha yoo ta'e immoo manumatti ol hin galchinaa. Bakki tokko kan bobeeffatu kasaluma fayyadamu jira jechuudha. Maaliif jennaan qorritti jabaanaan ijoolleen dadhabanii bakka kasala banatanii kan intinii jedhamu jiru jechuudha. Kanaafanis sinin jedhee rabbiin sina eegu ammoo balaa gaazii irraas bareechaati of eegaa sinin jedha. Kan nama eegu rabbuma. Mucattii miidiyaarra deemaa jiru hedduu kana torban kana keessa wallaahi ilaaluun isaa nama sodaachisa jechuudha. Garuu mucattii qofaa miti.
nama danuudha waggaa kanas barreen waggaa 3 kana waggaa 2 kana nama danuutti fanadda'e Yamanii fa'ii jechuudha. Innaa jajjabaadhaa rabbiin sina eegu bakka isin jirtanutti rabbiin akkam dukkanaa mabiraatiin simmi jedhee dukkanaa bakka maqaa banamee jira. Innaa rabbiin sinii wajjin haa jiraatu siniin jedha. Bareechaa of eegaa warri ijoollee danuus ijoollee jaraa bareechaa eegaa ijoollee jaraatti hin jedhina. Kan hojii hojjechiisaa ijoollee nama eeskisantu jira. Utuu ijoolleedhuma qofa ta'ee jedhee ija keessan irraa hin fudhatina. Karaa ijoollee irraanis nama jedhu warra reef dhufu dingata warra reef dhufu yoo dingata viidiyoo kana dhaggeeffatan jechuudha. Warri kaani bakka itti bareeras miidiyaa irras waan jedhu miidiyaa irraas dhaga'u jennaan inuma beekaa. Garuu balaani rabbiin namatti hin fidin beekumsaa fi miti rabbiin namatti hin fidan jedhanii rabbiin kadhachuudha. Innaa warri reef dhufu immoo bareechaa of eegaa siniin jedha. Yoo viidiyoon kun yoo dingata sin bira ga'e jedhe keessaa waan tokko gorsa waan tokko hinuma siniif fudhatama jechuudhaafan kan sinitti tolu keessaa fudhattu jechuudhaafan sinii kaa'aa jira. Kan nama eegu bakka kamittuu rabbuma jechuudha. Rabbiin malee namaa miti kan nama eegu rabbiin sina eegu. Balaan ijoollee jaraas rakkoodha rabbiin irraa. Balaallee balaa deemanitti dhaqanullee balaa deemee namatti dhufullee rabbiin najaanuu haa baasu. Laayikii sabiskiraaybii sheerii naa godhaa. Miimimmaa adiraa na jajjabeessaa yaani yoo namni laayikii sheerii sabiskiraaybii koomentis minamni namaaf barreessentinii jedhe jechuudha. Namni yaani gammadee hojjeta jechuudha. Garuu biyya namaa kana mana namaa kana keessatti baay'ee viidiyoo gizee hunda waraabuu namaaf hin ta'u. Gizee tokko irraan simmi jedhee jedhaa jira. Naa laayikii sheerii sabiskiraaybii naa godhaati na jajjabeessaa siniin jedha. Kumuma naa guutaa 2,000 naa guutaa iyyuu siniin jedheen ture. Meemi namumti ilaalaan jiru sheerii walii godhaa. Yoo isin na jajjabeessitanii jettan gorsa adda addaa waan hin irraa beeku waan nama mudatu waan hin argu yaani waan hin argurraa waan hin dhaga'urraa siniifan ibsaa jechuudha. Nu qaadiyaan keenya hojiirra qofatti of ganneentinii jenna hojuma jaraa malee jechuudha. Lubbuu kan keenya jechuu kan nama eegu rabbumaa waan akkasii kanas baay'ee hin jennu ofineenu of eegaatuma rabbiin kadhachuudha. Rabbiin nu haa eegu. Kanumaa kan siniin jedhee inshaallah yoo isin na jajjabeessitan immoo waan adda addaa viidiyoo adda addaatiin siniifan dhufaa jechuudha. Innaa sabiskiraaybii naa godhaa sheerii laayikii naa godhaa siniin jedha. Rabbiin bakka isin jirtanutti sinii wajjin haa jiraatu. Rabbiin nama nagaadhaan maatii ofiitti hojjetatee gammadee isa baheef caalaatti dhiifama immoo hadda akka tokko dukkanaa jira. Kibilii kan kun jira. Innaa hojjetatee milkaa'ee galu haalli keessanitti galu rabbiin sin haa godhu. Nama kaayyoo ba'eef isa ba'eef sana caalaatti guuttatee galu rabbiin sin haa godhu siniin jedha. Rabbiin nama milkaa'ee waan hunda galeellee biyya ofii guddisu rabbiin nu haa godhu. Walumaan nama milkaa'ee galu rabbiin nu haa godhu siniin jedha. Jajjabaadhaa siniin jedha. Inshaallah bakka isin jirtanutti nagaan sin bira haa jiraatu. Innaa laayikii sheerii sabiskiraaybii naa godhaa mucattiin natti dhufteetti kalaas. Nagaa keessa naa turaa. Yoo isin na jajjabeessitanii jettan gizeedhuma tokko viidiyoodhuma gaggabaabdura akkuma kana dhufee dubbadhaan siniin jedha. Garuu immoo yoo namni zimmi jedhe immoo namatti ulfaata.